way guudaalu salphinna iyyuu kun xumuran argatu sila inuma salphatti ayyuu dhugaa rabbii sayedooni egaa kamaraate Yemen keessa jiru quba qabdi waan ta'eefi sayedoon nama caatii dhammachaa'ee lafatti hafe jettee ayyuun kiyya murteessitee qucci nama jetteedha. Sababni isaa Sumayyaan illee kaleessa sayedoon silaa maraatee jira caatii dhammachaa'ee jettee ati manaasaa ishiin sunis waan kaasaa turteefi sayedoon koo hin dhufa gara Itoophiyaa jedhanii namni yaadee hin jiru. Odoo namni tokko yaadin sayedoon leenca dhugaa rabbii biyyaan ba'ee jechuudha. Biyyaan ba'ee maal godhe? Hiriyuma ishiitu ishii salphise. Hiriyaa ishiitti fidee ayyuu yaaduudha wanta ishiin jettu. Maalummaa ishii keessaa akka jirtu ilaalcha ishii sanirraa jijjiiramte immoo in jijjiirame yaada jiru. Carraa kennuudhaaf yaadeefit inni garuu beektanii aga keessa isaa lapheensa duub jettuufi ayyuudhaaf carraa kennuudhaaf jecha maal godhe kaameraa kaawwatee sayedoon akka dhufe odoo quba hin qabaatin hiriyaa ishii kana itti ergee jechuudha. Ayyuu haadha fiqirii birritti jaalala birrii malee jaalala namaa waan hin qabneefi anaa irraa maraate irraa fagaatee maraate kan anaa qalbii dhabe kan anaa daandiratti kufe kan akkam ilaalcha akkamii naa qabdi ati manaa kiyya naa rifatti moo naa rifattu jedhee sayedoon akka ilma dhiiraatti yaade hayyuu bira dhaqsiisee jechuudha. Hiriyaadhuma ishiitu boolla qotee awwaale odoo inni dhaga'u jechuun maqaa sayedoon hin jira jettee itti fakkaanne ayyuun kiyya akkuma baratte finqir harka ishii gaafa bittinsite lukaan dhiitattu akka boolli ishii jalatti qotame akka odoo quba hin qabaatiin ayyuun kun naqami nagan lakkisi jettee mucayyoo nama akka baluudhaaf ishiin maal jetteeni sayedoo Yemen irraa dhufuudhaafi sayedoo Yemen irraa dhufuudhaafi tikkeetti waan ittiin muratu dhabe yaa ayyuu sayedoo akkuma beektu maraatee jira qarshii hin qabu. Kanaafi ati manaasaa si waan taateef ga'ee haadha manummaa kee baadhu jettee itti dhatte. Egaa sayedooni sababni ishii qoruu barbaadeef inni guddaani Sumayyaan jettee qufaa tokkoon fincaan ofirratti isaa fincoosisiifte isa argee jira. Egaa kaleessa ilmoonsaa baddee hayyuun keessa harka qabdi hin qabdu jedhamaati waan tureefi wantoonni kun ishii jijjiireera ilaalcha ishii keessa an irraa fagaadhe wantoonni akkana gaafa deemamu jedhee sayedoon kiyya yaadeetidha. Ishiidhaafis immoo carraa tokko garaan jaalate gowwaadha kan jedhan kana ishiidhaaf kennuudhaaf yaadeet ture. Hayyuun giiftiin koo garuu akkuma barattee gaafa luka dhedheeressitu sayedoon na dhagaa jettee odoo yaadiin kaameraa ishiirra akka dhaabbatee jiru odoo quba hin qabaatiini. Sayedoo fi ana gidduu maaltu si galchee sayedoo nanaaf abbaa manaa dhaate maaliif abbaa manaa kooti silkii aasuufta jettee gixxin godhe. Sababni isaa kaardii tikeetti gara Itoophiyaatti dhufu birrii 80 fidisiin jedhe yookiin immoo ittiin tikeetti kunnaafi jettee gaafa itti himtu ishiin 80 kana of harkaa baasuudhaaf jecha birruma 80 kana guddaa goote ayyuun maal gooti barbaaduu dhufu baatu ati manaasaayuu omaa tokko hiyyaan anaati manaasaayuu saafi dhiphan ati alagaa maaltu si dhiphisee maaltu si cannaqee barbaadu haa dhufu barbaadu achitti hafu inni maraatee jira caatii dhammachaa'ee jira inni achitti itti tolee jira maal si galchee jireenya mijate keessaa jiraatu achumaa maa birrii 80 kana na gaafattaa jettee mucayyootti oduma mormitu sayedoon gurra qeense dhaggeeffata odoon dubbatiin inuma duuneeffate gaafa inni caatiin isaa ta'ee jira akkuma qabdunnuu maraate barbaadu dhufu makiinaan hin galabbatamne waa biraamiti idduma makiinaan hin galabbatamti jette kanatu xiqqoo na rifachiise jechuun ishiin maal taateeti makiinaanu galabbatamuu danda'a halkan kana yoo dhufe suuta jedhee qazzedhee ofiisaatii haa dhufu gaafa jettuun isayyuu miti immaa kanan dagadhe naante ati jetteem birrii 80 guddaa gootee dhuftee na gaafattu kana tikkeetta murtee fi haadha manaa hayyuu kabajamtu sii mureen jettuuni kan tikkeetti muruuf ishiidha. Kan ittiin kabajamu immoo kan maqaa waamamu immoo hayyuudha. Argitanii miti sayedoon koo kana hunda amma birrii jaalattu argee oduma teessu booddee iddoo dhokatee jira gaafaas dhufu seeduyyee kaanii miti bara caatiin sii ta'ee jira maraattummaan si bareecheera namni maraattummaan si bareeche namaan jedhu jira hayyuu naman taatu adaadhettii koo
bari tikkeetta siimurra jennee jettee gaafa natti himtu birriin qabu yoon qabaachuu baadhe ofillee yoon gurgure birriin kun isatti xiqqoodha isaaf nan mararu roon jedhuuni bari maa akkas ta'e asumatti bari soba dibbi kan dhaabbatee dhaggeeffachaa olaan mallee irra deebi'ee soba biraa yoo ishiin sobdu seedoon wayii afaan dubbatee waan naa yaaddeef naa galatoomi jedheen inni kan barbaade maalidha ilaalcha ishiin qabdu ilaaluudha ishiin inni dhufuu baatullee dantaa hin qabduuf dantaa hin qabu jetteen ishiin kan isa yaaddessu maali inni gal achi keessaa bahee dhufuu doon taane ayyuudhaaf yaaddoo kan ta'e mucayyoon kun sayeedoo jaalatti moo sayeedoon jaalattu kan ishii yaaddeessu birrii 80 tikkeetti ittiin baastee bittu sana malee inni galuu dhabuu miti egaa hundumaan dursee ayyuu yoo akkatti ilaalu sayeedoon amma ishii jaalatu carraa ishiidhaaf kennu ture ishiin ammallee jaalalli ishii inni guddaa qarshiitti hidhamee jira bakka isaaf hin qabdu egaa salphachuu isa guddaa tokko argattee jechuudha dubbi jennaan maal taate bakka yaadeen hin arganne waan ta'eef gaggalateeffatee si wajjiniin maraadha ture ofiisii kenna ture baganaa galtee birriin siif nan mararu jetteeni mucayyoo kana jireenya kiyya keessaa maaf hin baaftu maalumaan na jalaa naftu jettan ishillee dhattee balaaleef akka inni itti bitee ishiitti erge quba hin qabdu waan ta'eef jechuudha walumaa galatti ayyuun kiyya carraan otorii argattee turte dhattee salphattee jechuudha ammallee maalidha inni maraatee jira makiina kaanii miti makiina nutti hin galabbatama yoo jettu maalidha qorichi ishii garuu Sumayyaa sana rabbi ilmoosaa fi maatii isaatti isaa deebisu walumaa galatti diraamaan ayyuu qalbii nama fuudhallee baay'ee tokko nama qaanfachiisa akka sabaatti Oromoon qaanfachuu qabna dheengadda fincaan ofirratti fincaanii kaleessa dheengaddaadha manaatiin dabaddabamte har'a immoo haadha manaa namaarraa fudhattee Sayeedoo fi Sumayyaan sababa ishee adda ba'anii har'allee isa caala jechuun namni akkamitti abbaa manaa maraate garaa nyaatu jechuun dhugaa rabbii akkamitti garaa ishiidhaaf nyaanne birriin 80 ishiidhaaf guddaa ta'e akkatti inuma duuni dhugaa rabbii yaa Oromoo salphina kun jechuun ayyuuni akkatti yoo laalan simboo qabeettidha jabinni ishee akka Oromootti nama mararaa garuu immoo akka Sayeedootti Sayeedoon baay'ee tokko garaa nama nyaata walumaa duratti maraatummaa irraa fayyee jira akkuma argitan kaleessa maraataa ture har'a immoo suufii kaawwatee Yemen keessa alkan tokkotti dhufee Itoophiyaa dubbi jedhee jira kun dubbiidha girgirriin isaanii baay'ee naa ta'ee jira dhugaa dubbachuudhaaf egaa kaleessa mucaan badde jedhanii kaleessuma mucaan argamte jedhanii har'a immoo Sayeedoon dhufee borummaa akka carraa egaa Sumayyaan bakka dhattuun beekamu Sayeedoonis bakka ooluun beekamu walumaa galatti baay'ee namatti tola diraamaa ajaa'ibaati ishii dinqii jabaadha.